إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله جل وعلا، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار يا رب العالمين. إخوة الإيمان، طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله جل وعلا كما جمعني بحضراتكم في هذا المكان المبارك أن يجمعنا يوم القيامة مع سيد الدعاة وإمام النبيين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أحبتي في الله، ما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Obboleettii kan Islaamaa, fedhinnaa Rabbii guddaatiin khutbaan keenya mata duree sadii gubbarra naannofna, inshaa Allah. Yoo Rabbiin nu fedhe, yoo Rabbiin nu laaffise, waan sadii gubbarra naannoyna. Saniis maali? Yeroon silaa amma keessa jirru akkamitti baatii Ramadaanaatiif qophoynaa waan jedhurraa dubbachuudha. Garuu waan sanirra fardiitii harkaanu qaba, waan sanirra jabduutii harkaanu qaba. Nama imaanni harkan laaffate, nama salaanni harkan laaffate, nama kheyriif dantaa takka illee hin qabne, nama ibaadaa tanaaf waa takka illee bakka hin qabne, Ramadaanaaf qophaawii jechuun xiqqashonatti ulfaateeti mata duree sadirra akka naannooynu filadhee dhufe izni Rabbiti. Tan duraati duba gartee awliyaa Rabbii tahuu, awliyaa Rabbii tahuu. Lammeeysaa sayyidul caabidiin, nabiyyiin keenya sallallahu alayhi wasallam, sooreysi warri warra Rabbi gabbaruu, hariiroon inni Rabbi wajjin qabaachaa ture akkami? Sadeeysa ahwaalul caabidiin, haalli warri Rabbi gabbaruu akkamii? Yoo seenaa ummata kanaa laalle, tarii lubbuun tun ni jijjiiramti, qalbii tana keeysa iimaanni ni dhufa, itti hidhannaa gaarii godhannee karaa isaan deeman san deemnee milkaa'uudha mallaa waan jedhuuni duba gartee mata duree sadeen kana qabannee dhufne. Sababu ikhtiyaari haadha almawduu, sababni duba gartee mata duree sadeen kana itti filachuu dandeenyeefi, ما نراه من قسوة في القلوب، goggogina qalbii harkaanu qabu. Qur'aanaan ooduu namni tokko Qur'aana khattamuu inuman beeku takkaa hariiroon inni jecha Rabbiitii wajjin qabu, Ramadaana kana yoonii fi Qur'aana qara'ee ilaa Ramadaana dhufuutii as, ilaa baatii soommanaa tan dhuftuutii as, waa takka illee duba gartee qur'aana Rabbiitirraa waa takka illee quban qabu. وقال الرسول: يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. سبب اختيار هذا الأخبار، sababni mata duree kana itti filachuu dandeenyeefi، ما نراه من تفريط. Finnawaafili qul bal fil faraa'id. Namni sunnaa tana duba gartee laaffisee laalu inumaatuu sunnaa dhiisi waajibuma Rabbiin dirqama irra kaaye soommana haa ta'u, salaata haa ta'u, hajjii haa ta'u, zakaa haa ta'u waan Rabbiin dirqama hojjadhu isaan je'een namni duba gartee laaffisee laaluudha. As-salaatu asbahat mujarrad harakaat. Salaannummaan shanan nuti salaannu kun sossohiinsuma laafaa tokko oluma ja'anii gad godhataniituma ol ka'u. Namni duba gartee salaata kana gizee salaatu pireeshara salaanni kun namarratti uumu ifirratti dhabuudha. Sababni mata duree kana itti filachuu dandeenyeef maa naraahu min attakaasuli anil jum'ati wa anil jamaa'aat namni salaatuma jum'aa kanaahuu irraa hifatu jama'aa dhufee salaatuu kana laaffisee ilaaluudha. Obboleen kiyya kan Islaama. Wallaahi yoo dhugaa walitti dubbanne inna haajatanaa lil ibaada haajaan nuti dantaa nuti ibaadarraa qabnu hangi silaa nuti ibaadaa tana itti haajamnu akka dachiin goggoyde roobatti haajamtu daran qalbiin teenya tuni ibaadatti haajamti. Wallaahi akkuma qurxummiin yoo bishaan keessaa baate jiraachuu hin dandeenyetti qalbiin teenya tunis abadan hanga nuti akka Rabbiin jaalatutti ibaadaa goonu, imaana Rabbiin nurraa barbaadu san hanga kassabannu, bakka Rabbiin dhaabbadhaa nuun je'e san hangaanii fi dhaabbannutti, hangaanii fi awliyaa Rabbii taanutti duba gartee nuti warra jiruun du'e duba. Nama qalbiin isaa duutee jirtu, ruuhiin isaa duutee jirtu, jasaduma goggogaa akkanatti deemu duba. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jasada kanarraa dantaa takka hin qabu Rabbiin. Qaama bareedaa nuti baadhannee deemnu, kan gizee goggogu looshina itti dibdu, kan gizee ajaa'u shittoo itti dibdu, kan gizee xuraawe kana dhiiqu duba garte. Huccuu bareedduu ati uffattu wa takka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dantaa takka irraa hin qabu. Wanni Rabbiin nurraa barbaadu guddaan qalbii nuti qaama kana keessatti baadhannee deemnu, foon xiqqaa san. Isa malee qalbii saniin malee qaamni kun du'ee jira duba. Isii sanii si ajaja. Gaafa isiin san cimte ati cimaa. Gaafa isiin san si harkatti hafallatte, gaafa isiin san si harkatti laaffatte, ati duba gartee waa takkallee ta'uu hin dandeessu duba. Obboleen kee kan Islaamaa. Wahal tantasiru al-ummah illaa bil-awliyaa'i wal-ubbaadi wal-mukhlisiina was-saadiqiin. Ummanni dur dabre, ummanni kun tumsa Rabbi irraa ni arkataa? Abadan hin arkatu. Warra dhugaan Rabbi gabbaru malee. Warra dhugaan ibaadaa Rabbiif qulqulleessu malee. Warra dhugaan Rabbi dhugoomsu malee. Warra dhugaan Rabbi sodaatuun malee ummanni kuni duba gartee tumsa inumaahuu hin arkatu jechuu duba gartee. Idhan mata dureen keenya kan lammeeysoodhaa Owliyaa Rabbii waan ja'uu waliin laallaa jechuudha. Qaala Allaahu anhum jaalalloo Rabbii kana duba Rabbiin irraa dubbatee maal ja'a Alaa inna awliyaa Allaahi laa khawfun alayhim wa laa hum yahzanuun. Jaalalloowwan Rabbii wanni isaan sodaatanii fi wanni isaan yaachisaa takkalleenuu hin jirtu. Man hum? Eenyu isaan san? Sifaan isaanii maali? Mallattoon isaan itti beekkaman maali? Allaziina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Warra dhugaan Rabbitti amanee Rabbi sodaate. Imaam Ibnu Useymiin maal ja'a? Cuftummaan namni dhugaan Rabbitti amanee Rabbi sodaate. Criteria lamaan kana namni qabu owliyaa Rabbiiti. Malee owliyaa Rabbii gizee ja'an namuma tokko nama imaammata firra darbeetuma khalwaa tana taa'ee tasbii guddoo tana dhawateetuma duba gartee nama akkana laaltu miti. Hin beekkamu duba. Isin keessa jiraachuudhaan mala. Allahu a'lam duba. Rabbi warra dhugaan owliyaa isaa san ta'e irraa Rabbi nu haa taasisu duba. Ummata kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa badhaasa isaaniif kenne. Addunyaarra osoo jiranii ammaa bushraahum fil hayaati dunyaa Rabbiin Qur'aana keessa dubbate lahumul bushraa fil hayaati dunyaa wa fil aakhira gammachuutu isaaniif jira duniyaa keessattiis aakhirattiis gammachuun isaanii tan duniyaa gubbaa fassanaa'ul hasan Namni isaan kana waan gaariin dubbachuu, waan kheyriin isaan dubbachuu, isaan faarsuu, wal mawaddatu fil quluubi, jaalala qalbii keeysatti isaaniif baadhachu. Ilmi namaa hundinuu xiqqaa guddaa, beekhaa wallaalaa. Hundinuu duba gartee isaan kana ni jaalata duba gaarii fi hamaanis duba gartee. Waa hunda keeysatti Rabbiin towfiiqa isaaniif kannu. Waan isaan hojjatan hunda baraka qabdi. Bakka isaan deeman hunda faanti isaanii jiituudha. Hulaan isaan qabatan hundi rizqii malee hin dhuftu. Mee haala keenya haa laallu nu hundinuu. Waan irra dhaabbachuu jirriif haa laallu mee bakka jirru. More bakka waa daleynu diigamuu. Gizee waan takka qabanne nu harkatti fashaluu. Bakka silaa waa arkannu dhabuu. Bakka iimaanni keenya ida'aa deemu irrachaa deemuu. Bakka silaa wal jaalannu wal jibbaa deemuu. Haalli keenya faallaan ani waan amma sitti dubbachaa jiruuti dura. Akkasumatti Rabbiin awliyaa Isaa tana waan hamtuu isaanirraa garagalchu duba garte. Waan hin taane bakka malee Rabbi isaan hin dhaabu. Waan hin taane isaan hin dubbisu. Waan hin taanellee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaan hin hojjachiisu. Gammachuun saanii tan aakhiraa ammoo amma bishaaratul akhiira fa bishaaratun inda qabdi arwaahihim gaafa ajalli isaanii gahee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa lubbuu irraa fuudhuuf deemu maleykaa gaggaarii tana itti fida duba achi dura gammachuu isaanii osoo inumaatu aakhiraa guddoo san hin dhaqin. Innal-laziina qaaluu rabbunaa Allaahu thumma istaqaamuu tatanazzalu alayhimul malaa'ika allaa takhaafuu walaa tahzanuu wa abshiruu biljannati allatii kuntum tuu'aduun. Isaan Rabbiin keenya Allaaha ja'anii sabatanii dhaabbatan. Wayta isaan du'uuf deeman sakhraata irratti jechuudha, tatanazzalu alayhimul malaa'ika. Maleykaan duuba gartee itti dhufti maleykaan gaggaarii maleykaan warra jannataatu duuba maal ja'aniin hin sodaatinaa niis hin yaaddawinaa abshir wa abshiruu biljanna jannata duba gartee Rabbiin ballama isiniif seene saniin gammadaa wayta isaan qabrii kaayuuf deeman Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kalimaa guddoo san isaan afaan kaayuudhaan sabachiisuudha ammaas duba. Yuthabbitu Allaahu alladiina aamanuu bilqawli thaabiti fil hayaati dunyaa wa fil aakhira. Isaannan dhugaa Rabbitti amane Rabbi isaan sabachiisa duba. Jecha bareedaa san isaan afaan kaayuudhaan. Laa ilaaha illallah afaan kaayuudhaan. Gizee qabrii seenanii maleykaan isaan gaafatte man rabbuk? Alaaxuul deebisaa deema. Rabbii Allah. Man nabiyyuk? Nabiyyi Muhammad, sallallahu aleyhi wa sallam, Wamaa diinuk? Diini al-Islaam. Rabbiin afaan kaaye achitti isaan sabachiisa. Gammachuun isaanii tan dhugaa ammoo bidukhuuli jannaati na'iimi wa binajaati azaabin aliim. Jannata bareedaa san Rabbiin isaan galchuudhaan akkasumatti azaaba hamaa ta'e irraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaan nagaa baasuudhaan. Faman hum haa'ulaa idhan ummanni kun eenyu ummata akkami? Alladhiina idhaa ru'uu dhukira Allaah warra gizee ati halaalaa isaan arkite Rabbi yaadatta duuba. Yoo badii jiraatte nama san arkitee badii dhiista. Cufuma nama san arkite hunda Rasuula Rabbi yaadatta alayhi salaatu wassalaam. Cufuma nama san arkite Rabbi yaadatta, aakhiraa yaadatta, du'a yaadatta. Qalbiin tuni si tasgabbooyti. Hum ulaa'ik alladhiina tanba'ithu min wujuuhihim anwaaru xaa'a. Warra fuula isaaniitirraa nuurri ibaadaa kun calaqqisu. Gizee fuuluma isaa kana laalteehuu nama ibaadaa godhu ni ifa fuulli isaa kun duba. Isaannan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hadiisa al-qudsii keessatti irraa dubbate, Man caadaa lii waliyyan faqad aazantuhu bil-harbi. Nama jaalalloo kiyya aduwwoomfate, namni isaan kana narraa tuqe, ani isaan loluu isa beeysiseetiin jiraa ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Isaannan yathbutu nnaasu biru'yaahum wa bikalaamihim, warreen namni duba gartee isaan arkee isaanuma arkuun tasgabbaa'u, jecha isaanii dhaggeeffachuunii qalbiin isaanii tun duba gartee gammaddi. حكى ابن القيم الجوزي عن شيخه شيخ الإسلام ابن تيمية رحمهما الله. ابن القيم الجوزي sheekha isaa Sheikhul Islaam Ibnu Taymiyaa irraa dubbatee maal ja'a? ووالله ما رأيت أحدا أطيب عيشا منه قط. Nama isarra jiruu bareedduu jiraatu, raahatti jiraatu, gammachutti jiraatu arkee hin beekuu tahuu wajjin ما كان فيه من ضيق العيش وخلاف الرفاهية والنعيم بل ضدها وما كان فيه من السجن والإرهاق. Namtichi kuni miskiinummaa qabaachuu isaatii wajjin, jiruu rakkoo keessa jiraachuu wajjin, kana malee mootummaan isa dararaa, hogguu takka ni hidha, hogguu takka ni tuma, rakkoon dilli kun kan irratti walitti qabamee jiru, namni isarra gammachuun fuularraa mul'attu, namni isarra qalbiin isaa bal'oodha, namni qalbiin isaa tasgabbooytuudha numan jiru ja. وكنا إذا اشتد بنا الخوف, hogguu sodaan tun nu jabaatte, rakkanne, dachiin tun haala isiin ballattee jirtuun nu dhiphatte, wal guurranneeti isa bira dheeynaa jaa. Awwal gizee dura dursoo isa arginu qalbiin nu tasgabbaawan. Sheekul Islaam Ibnu Taymiya ijumaan isa arguudhaaf qalbiin teenya daf jatti. Achiin booda gizee inni nutti haasawe, sodaan sanii fi waswaasni nuti duba gartee qalbii keessaa qabnu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nurraa oofaa jira. إليك طرفا من أخبار الأولياء والعابدين. Mee gabaabseetuma duba gartee xiqqasho jecha warra dhugaan Rabbii gabbaruu kan haala isaanii, seenaa isaanii xiqqoo xiqqoon irra sii deddeemama, gurra qalbii kaa'uun na caqasi. قال البخاري, إمام البخاري maal ja'a? ما غبت مسلما منذ احتلمت. Eegaan if bare takkaa nama islaamaa hamadhee hin beeku. وقيل لمحمد بن واسع الأزدي العابد العالم الرباني, عالم warra Iraaqantee Muhammad ibn Waasi al-Azdi, hogguu inni kun akkuma akkanatti waswaasee deemee jira, yoo taa'e hin ciqilfatu, yoo dhaabbatees hin taa'u. Yaa sheekha jaaniin, gaaf tokko maaliif hin ciqilfanne jennaan, ani duba gartee nama cadaabni Rabbii isa eeggatu, nama nagaa hin qabneeti, nama nagaya qabuutiitu ciqilfataa jedhe. وقرئ على عبد الله بن وهب. عبد الله بن وهب irratti gaaf tokko salaata keessa jira, imaamni irratti qare: وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا. Guyyaa qiyaamaa ibidda jahannam keessatti wal morama. Eenyutu wal morama? Ummata laafaatu ummata gurguddaadhaan, warreen isaan jallise kanaan duba gartee, aboo nuti isin jala deemuudhaani akkana taane, sababa qaalii teessan goone, kararraa meemee jallanne, ibidda jahannamiin gubachuudha mudanne. Aayata kana gizee dhagayuu gaggabee kufe. Mee eenyu nu keessaa quraanni gizee irra qaraamu qoraan xiqqashoo sun kan jiru? Mee eenyu xiqqashoo aayatni kun gizee qaraamu kan gallallaa? Mee gizee quraana qaraanu fiiguu malee takkaa aayatni kun qalbii nu tuqee ni beeka? Ifaalaalu wallaahi Rabbi naa fi isinillee warra quraanaan qalbii isaanii hiitte Rabbi nu haa godhu. وحج مسروق. Masruuq hajjii godhe, aalimtichi beekamaan. فما نام في أيام الحج إلا ساجدا. Takkaa rafeen beeku isaa sujuuda godhu malee, بمعنى hirriiban qabu jechuudha. Namtichi halkanii guyyaa sujuudaa bula, halkanii guyyaa Rabbi gabbaraa bula. وعن جعفر بن سليمان قال بكى. ثابت البناني حتى كادت تذهب عيناه. Thaabit al-Bunaanii namtichi ja'aniin aalimtichi kun ni booye, hangaanii fi booyarraa kan ka'e ijji isaa dhaamuu geessu takka, ballaa ta'uuf dhihaatu takka. فجاء رجل يعالجها isa haakimuufi dooktarri itti dhufe maal je'een? أعالجك على أن تطيعني, waaniin an siin je'u sharxii gooturrattiin si haakima, dawaa siif kanna, waan an siin je'u godhi, dawaa siifin kannaa jeen. Maal jeen duba gartee aalimtichi kun? Waan ati naan jette hunda irratti inshaa Allah nin godha, dawuma ija tiyya tanaaf naa barbaadi. Doktartichi maal je'een? أعالجك على ألا تبكي, akkan boonyeen sitti dhaama, takkittuma tana godhi, dawaan teechi jirtii jennaan maal je'een? قال فما خيرهما إن لم تبكيا. Ijji tun yoon ifi sodaa rabbiitirraan boonye, ijji tun cadaaba rabbii yaadattee yoon boonye, ijji tun jannata rabbii san arkitee hawwiirraa kan ka'e yoon boonye, kheyriin as keessa jirtu maali? ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عن سلام بن مطيع قال: جيء للحسن بكوز من ماء. إمام الحسن gaaf tokko bishaan itti fidan duba gartee kubbaayyaa xiqqaa tokkotti bishaan fidaniif akkaanii fi soomana itti furuuf. Hogguu kana gizee bishaan kana dhuguudhaaf akkana je'e imimmaan dhangalaase. Maaliif boochee yaa sheekha jennaan, قال: ذكرت أمنية أهل النار, hawwii warra ibiddaatiin yaadadhe, حين ينادون بأصحاب الجنة, wayta isaa warra jannataatitti dubbatan, wayta isaa warra jannataatitti lallabanii yaadadhe. Rabbiin qur'aana keessatti dubbatee maal ja'a? ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. Warri azaabaa warra jannataatitti ni lallaba wayta gubatanii waadamanii shidaman, aboo xiqashuma bishaan rabbiin isinii kanne nurra dhangalaasa, takkaa waan rabbiin isin razaqe kanarraa qananii bareedduu tanarraa xiqqashuma nutti kannaahi. فذكرت الجواب, deebisaa warri jannataa ummata azaabaatiif deebise yaadadhe. Deebisaan maal ture? قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummata kaafiraat irratti haraam godhee jira. Akkasii waadaman duba garte du'aa hin jiru, hafuura baafachuun hin jiru. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nageenu haa baasu. دخلت امرأة على أهل إمام الأوزاعي. Intalti takka gaaf tokko duba gartee mana sheekha imaam Awzaa'ii itti seente duba, haadha warra isaatitti itti ol seente ziyaaruuf deemte. Hogguu kana فرأت في الحصير, sijaadaa takkaa seenana inni irra salaatu gubbatti jiidha wayii argite. Hogguu kana intaltiin ol intalti ol seente tun hay hanga mucaan xiqqaan bakka sheektichi irra salaatu irra dhufee fincaanu maal eeyda? Hogguu kana, yaa obboleetii kiyya, barsan jiidha fincaanii osoo hin tahin, mucaan xiqqaan irratti fincaanee osoo hin tahin, imimmaan halkan gizee sujuudu imaamul Awzaa'iin dhangalaasu. Haalli isaanii akkana ture. أين نحن من هؤلاء؟ Nuti ummata kanarraa eessa jirra dura? Rabbiin. Akka isaaniitillee nu godhuu baatu karaa isaan oofe Rabbi nu haa oofu duuba obboleessa. Ummanni kuni duba gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata akkanaa kana quwwaa kanneef. Dubbatan dhageettii qaban. Namni isaan arku ni jaalata. Adawwiin halaalarraahii isaan sodaatti duba. Ummata akkanaa kanaatiitu Islaamummaa ol qabaa ture beekhi dur. Ummata akkanaa kanaa dabree Islaamummaan nu geeyse. Malee silaa haalli nuti amma keessa jirru warra Islaamummaa adamsu sani. Rabbi nagaa nu haa baasu. Gaaf tokko mootiin Chaayinaadhaa mootii duba gartee Ruumirraahi tuminsa barbaade. Mootii Chaayinaa kanaatiitu mootii duba gartee dhiifama kaana Yazdajur xalaba min maliki Siin. Yazdajurdiitiitu mootii Chaayinaarraa tumsa barbaade. Aboo ummata takkoo biyya kiyya cabsuuf na dhufeeti waraana naa ergi je'ee mootii Chaayinaa kanatti waraqaa barreeffate. Kana mootichi kuni maal je'een? Ummanni kun ummata akkamii sifaa isaanii naa himi jeen. Ummanni kun sifaan isaanii halkan hin rafanii salaataa bulanii jeen. Guyyaa hin nyaatan soommanaa oolan. Mataan isaanii faaggaadha. Huccuun isaan uffatanii deeman dhukkeedha jeen. Hogguu kana maal jeen mootichi Chaayinaadha, Wallaahi an akka kiyyaatiin waraana mataan isaa si bira jiru, dhumti isaa na bira jirtu sii erguu nin dandaha. Ammoo ummata kana akka ati jettuun kana yoonii fi kan tahan taate, sifaan ati himtu kun ummanni kun yoo kan qabaatan taate, ummata kana duba gartee hin dandeeysuuti firraa harka kanni jeen jechuudha. Idhan sifaan warra Rabbi gabbaruu ummata akkanaa kana yoo kan tahu taate, haalli imaama warri Rabbi gabbaruu nama akkam ture? Nabiyyiin keenya sallallaahu aleyhi wa sallam waa hunda keessatti, Rabbi gabbaruu keessatti, Rabbi sodaachuu keessatti, Rabbi irratti hirkachuu keessatti, Rabbi dhugoomsuu keessatti, soommanuu keessatti, sifaa feete fidi, waan silaa nama dhiiraatirraa ni eeggama jettu Nabiin sallallaahu aleyhi wa sallam fakkeenya gaarii tahan malee hin taane, itti hidhannaa gaarii tahan malee hin taane, qabaatan malee hin taane. Nabiin sallallaahu aleyhi wa sallam nama akkaan Rabbi gabbaru, nama akkaan Rabbi sodaatu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ka'iitii da'waa dabarsi jee, qum fa'anzir, dhaabbadhuu dinniini. Wallaahi takkaan teenye hanga risaalaa Rabbii bakkaan gahu, qaala lahu rabbuh qumil leyla illaa qaliila, halkan kana dhaabbadhuu xiqqasho malee jeen. Wallaahi hanga miilli isaa dhodhootu takka gehe. Kaana axwala annaasi salaatan, nama gizee salaatu salaata dheereysee salaatu ture, keeysattuu salaatul leyli Nabiin sallallaahu aleyhi wasallam ibaadaa godhuu keeysatti. Huzeyfaan odeysee gaaf tokko Nabiin sallallaahu aleyhi wasallam raka'aa 4 keeysatti Baqaraa, Nisaa, Aala Imraanii fi Maa'idaadha moo An'aam qari'e jee duba garte shakka raawii jaanii. Alaa kulli haalin suuraa 4 qari'e. Baqaraa fi Maa'idaa jidduun juuza 6 gabaabumatti. Raka'aa 4 keessatti Nabiin sallallaahu aleyhi wasallam. Qaala Abuu Haalata fii wasfi Nabiyyi sallallaahu aleyhi wasallam, maal ja'a Imaam Abuu Haalaan wayta Nabii wassafu, Kaana mutawaasila al-ahzaani daa'ima al-fikri laysat lahu raaha. Yeroo hunda Nabiin sallallaahu aleyhi wasallam akkuma yaaddawe jira. Yeroo hunda akkuma duba gartee ciisa dhabe jira Nabiin sallallaahu aleyhi wasallam. Akka biyyaa fi keetii kanaa miti. Akkamiin namni tokko ibidda jahannam narraa galaa je'ee Nabiin sallallaahu aleyhi wasallam nama ciisa dhabu? Dilli ilma namaa ka miila lamaan deemu kun hundi isa yaachisa ture Nabiin sallallaahu aleyhi wasallam. Taquulu Aa'isha, Aa'ishaan irraa dubbattee Nabiirraa sallallaahu aleyhi wasallam gaaf tokko qaama bi aayatin yuraddiduhaa hatta al-fajr wa huwa yabki. Nabiin sallallaahu aleyhi wasallam. Aayatuma takka osoo irra deddeebi'uu, osoo booyuu, osoo irra deddeebi'uu, osoo booyuu subiin itti dhiyaatte Nabi sallallahu aleyhi wasallam. In tu'adhibhum fa innahum ibaaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal aziizul hakiim. Yaa Rabbi yoo azabde, yoo qixaaxxe gabroottan keeti, yoo nifi duba gartee kan irra dabartuuf taate, ati Rabbii jabaa waa hunda bakka isin maltu kaayuu. Aayata suuraa Maa'idaa keessatti arkamtu duba gartee. Aayata kana osoo irra daddeebi'uu Nabi sallallahu aleyhi wasallam fajriin itti geesse duba. Gaaf tokko Aa'ishaadhaan ni je'e Nabiin sallallaahu aleyhi wa sallam, Da'iinii ata'abbadu li Rabbii, Aboo Rabbii kiyyaan gabbaraatii na dhiisi je'een Nabiin sallallaahu aleyhi wa sallam. Biraa ka'ee salaatuu jalqabe. Salaatee, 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 gizee subiin geesse salaata isaa fixatee, taa'ee Rabbii isaa kana yaadatee booye. Bilaal itti dhufe dura. Salaata subiitii gee yaa Nabiyyii Rabbii koottu jechuunidhaaf alayhi salaatu wassalaam. Wayta Bilaal itti dhufu isaa booyu jiru arke Nabiyyii Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Yaa Nabiyyii Rabbii maaliif boochaa jeen. Hogguu kana Nabiin sallallahu aleyhi wasallam maal jeen yaa Bilaal aayata takkaatu natti bu'e halkan edanaa kana waylun liman qara'ahaa lam yatadabbarhaa namni aayata kana qare'ee isii tana gad hin laalle halaakaa jiraaf jee duba. Aayanni san dhuma suuraa Aali Imraan, Inna fii khalqi ssamaawaati wal ardi wakhtilaafi llayli wan nahaari la aayaatin li ulil albaab alladhiina yadhkuruuna Allaaha qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubihim wa yatafakkaruuna fii khalqi ssamaawaati wal ard rabbanaa maa khalaqta haadhaa baaxilaa subhaanaka faqinaa azaaban naar. Rabbanaa innaka man tudkhilin naara faqad akhzaytah wamaa lizaalimiina min ansaar Rabbanaa innanaa sami'naa munaadiyan yunaadii lil-iimaani an aaminuu birabbikum fa'aamannaa Rabbanaa faghfir lanaa dhunuubanaa wakaffir 'annaa sayyi'aatinaa watawaffanaa ma'al abraar Rabbanaa wa'aatinaa maa wa'adtanaa 'alaa rusulika walaa tukhzinaa yawmal qiyaamah innaka laa tukhliful mii'aad. Aayata kana duba garte aayanni kun sifaa warri Rabbi gabbaruu, sifaa mu'mintootaa, sifaa warra awliyaa Rabbiitii fi waan adda addaa dubbata. Nama aayata kana qare'ee gad hin laalleef qixaaxaa jiraa aayata kanaatu natti bu'ee jee Bilaalis wajji gad taa'ee boo'e duba obboleen. Kanaaf Qur'aanni Rabbii kun gad laalutti haajama obboleen. Ummata akkanaa kana seenaa isaanii qaraanee if jijjiirutti haajamna nuti duba. Yeroo amma keessa jirru kana biyya fitnaa, biyya musiibaa, biyya yoo gad baate iimaanni kee daqiiqa takka keessatti si harkaa deemu. Ummata akkanaa kana fakkeenya godhannee isaan jala hidhannee deemuutu nurraa eegama. Silaa waan hedduun qabadhee dhufe yerootu natti gabaabbatee mee waan takkaan si hima. Salaatuma jamaa'aa kan Rabbiin waajiba nurratti godhe salaatuma shanan kana yoo dandeeytii qabaanne akka jamaa'aa wajjiin salaannu kan Nabiin Rabbii sallallahu aleyhi wasallam nut dabarsee yeroo hedduu nu dinniine kana Nabiin sallallahu aleyhi wasallam hangam takka akka salaata jama'aa salaatuudhaaf bololu, hangam takka salaata kana jama'aa wajjiin gaggeessuudhaaf hanga tattaafatu hadiisa tokkon si hima. Imaamu Muslimiitu gabaase duuba An Jaabirin radiyallaahu anhu qaal Gazawnaa ma'a Rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wasallama qawman min Juheyna Ummata Juheynaarraa gosa Arabaa tan Juheynaa ja'amtu takkarraa ummata saniin loluudhaaf deemne ja'a duuba sahaabticha kana. Faqaataluu qitaalan shadiidan Lola ajaa'ibaa, lola cimaa, lola hamaadha isaanii wajjin lolle ummanni ummata jabaa ture. Falammaa sallayna zuhra Salaanni zuhrii itti ga'eeti zuhrii salaanne qaala almushrikuun law milnaa calayhim maylatan waaxidatan laqtaxacnaahum Salaata isaan akkaan jaalatan duniyaa tana hundarra. Ilmaan isaaniitii fi waan qaban hundarra salaata takkaatu jira. Unzur qiimata salaa inda sahaaba. Gatii salaanni qabu sahaabaa biratti ilaali duba. Hattaa adawwii beekan. Adawwii isaanii salaata ilmaan isaanii duniyaa hundarra jaalatan takkaatu isaan bira jira. Wayta isaan salaata sani seenan bakka takkaa itti dhaynee lafarraa isaan gabaabsinaa ja'an. Isaanii akkanatti wal marihatee Jibriil dhage Nabiyyii Rabbiitit dhufee hime aleyhi salaatu wassalaam. Ummanni akkana sirra wal tahanii jiraniitii if eegii je'een. Falammaa hadaratil asru wayta salaanni asrii gehe qaala. Saffanaa saffayni, salfii lama akka salfii goonu nu taasise Nabiyyiin Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam. Wal mushrikuuna beynanaa wa beynal qiblati, ummanni kaafiraa, ummanni mushrikaa nutii fi qiblaa jidduu jiranii je'e. Nabiin Rabbii imaama, salfii lamaatuutu isa booda jira. Unzur salaata jama'aa hattaa yeroo jabduu san keessatti akka itti jabeessu Nabiin Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam. Hogguu kana duba gartee qaala fakabbara rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam wa kabbarnaa wa raka'a faraka'naa Nabiin Allaahu akbar jee salfiin lachuu ni hidhatte rukuu'a qabate salfiin lachuu rukuu'a qabatte thumma sajada gizee ruku'arraa sami'a Allaahu liman hamidaa jee ol ka'e achi booda sujuude fasajada ma'ahu saffu al-awwal Salfiin duraa isaa wajji sujuudde jedhe. Salfiin lammeessaa hin sujuudne. Haadha ya'anii salaata al-khawfi dha jedhe. Salfiin duraa ni sujuudde salfiin lammeessaa hin sujuudne. Falammaa duba gartee qaamuu sajada saffu thaanii. Wayta salfiin duraa sujuuddee ol kaate salfiin lammeessoo sujuudde. Salfiin lammeessoo eega sujuudde booda salfiin duraa tun boodatti aantee salfiin boodaa tun duratti achi aante. Achi booda raka'aa lammeessaa Allaahu Akbar hidhatan, wajji hidhatan. Rukuu'a qabatan, bakka takkaa qabatan. Gizee Nabiin Rabbii sujuuda bu'e salfiin duraa sujuuda wajji buute. Salfiin lammeessoo sayfii qabattee dhaabbatti. Ummata eegii jechuu jiru. Gizee salfiin duraa san sujuuda irraa fixatte Nabiin taa'e, salfiin lammeesoodhaa sujuuda gad buute. Sujuuda lama gizee sujuudan booda Attahiyyaatu Nabiyyii Rabbiitii wajjiin dhaqqabatanii aleyhi salaatu wassalaam salaata isaanii fixatan. Hattaa yeroo hamaa san keessatti salaata jama'aa Nabiin Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam akkanatti tuusuu ture. Kuni salaatul khawfii akkaataa adda addaa yeroo adda addaa bakka adda addaatti Nabiin salaatu ture. Bakka 7 moo 8tti yeroo adda addaa salaate Nabiin sallallaahu aleyhi wasallam. An san keessaa takkumaan duba gartee sii fide. Insha Allah yoo Rabbiin fedhe yoo carraan jiraatee yeroo lammeessaa arkadhe insha Allah ahwaalul aabidiin haala warra Rabbi gabbaruutirraa hin duba gartee khuxbaa tiyya qopheeffadhee dhufa insha Allah. Haala warra Rabbi gabbaru. Nabiin Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam isa akkanaa kana gizee ture isaannan isa fakkeenya godhatanii itti hidhatanii milkii duniyaa fi aakhiraa arkatanii addunyaa tana keeysatti seenaa hin haqamne warreen galmeeysee deeme ummata akkamii waan ja'u inshaa Allah yeroo biraati irraa dubbanna. Dhumarratti dhaamsa jabaa tokkoon imalturraa fidee dhufe duba obboleen kiyya. Dhaamsa jabaa amaanaadha minbara gubbaa dhaabbadhuu nu dubbadhuu naan ja'an. Obboleeyyan keeysan, rahimni keeysan, firri keeysan, lammiin teeysan warri Naayiroobitti arkamu. Awwala wanni isiniin ja'an Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatu salaamtaa ittiin nu geessi isiniin naan ja'an. Salaamtaa isaanii kunoo narraa qeebaladhaa. Lammeeysaadha ummanni isin achitti dhiistan san seenaa hojjachu jiran dura. Taarikha hojjachu jiran. An gizeen nama as keessatti arke nam tokko Naayiroobitti hin hafneen jee. Gaafaan Naayiroobii dhaqe nam tokko achi keessaa hin sossooneen jee. Duba dargaggeessa ajaa'ibaa Rabbi na garsiise. Joollee ilmii sirrumatti teessee barattu. Joollee Qur'aana Rabbiitii sirrumatti teessee haffazu. Shabaaba salaata jama'aa wajjin malee hin salaanne. Shabaaba haasawni isaa hadiisa, shabaaba haasawni isaa Qur'aana, shabaabni haasawni isaa akkamittiin diinaa kana khaddamaa, maal diinaa Islaamaatiif goonaa ja'u biraa hin dhufe kun. Ummanni kuni gariin isaanii ni dalagata, Rabbi itti cabse maashaa Allah. Gad ba'anii dalagatanii akka ajaa'ibaa jiran. Gariin isaa dalagatee tujjaaree kaa achii flightiin baateefii koot deemii ja'aniin akkamiin itti godhaa qabeenya kana eessattiin dhiisee deemaa ka ja'u Rabbi na garsiise ture. Wanni isaan isniin ja'an waan biraa hin barbaannu rahimummaa jabeessaa. Rahimummaa jabeessaa. Warreen duba gartee nama achi fiddanii achitti nama dagattan. Nama achi fiddanii nama callistan. Waan biraatiin. Dawwalaa Assalaamu Aleykum ja'an. Salaamtuma qofa. If danda'anii jiran duba. Kuni dhaamsa isaan natti dabarsatan. Dhaamsi lammeeysoodhaa namni biyya san keeysa miila hin baasne hin jiru. Parsantii dhibbarraa parsantiin 99 warreen North America keessatti arkamu warreen achi keessa dabree dhufe duba heddumminaan duba. Jijjiiramni nuti arraan tana North America keessatti arkaa jirru, markazni gurguddaan 3 Minnesota keessa kan dhaabbatee jiru, markazni gurguddaan Alberta, Canada, Edmonton fi Calgary keessatti arkamu, markazni guddaan biyya Australia keessatti arkamu as-sabab, sababni warra Nairobi keessa taa'ee majliisa baraterraa hi beekamu. Biyyi san haqa isinirraa qabdi, biyya san keessatti namni jijjiirama. Ameerikaa deemnaa jennee baaneeti Rabbi diinaa nu barsiise wallaahi. Ameerikaa deemnaa jennee manaa baane malee Naayiroobii dhaynee Qur'aana haffaznaa jennee hin baane. Namuu itti jijjiirame, namuutuu duba gartee jiruu bareedduu itti arke. Sababa saniini arraan tana khidmaan diinaa Islaamaa North America keessatti babal'atee kan deemaa jiru khaassatan Minnesota keessatti ture. Alaa ra'sihi nama diinaa kana gad dhaabe keessaa guddaan sheekha keenya Sheekh Alii Kaakumaat Rabbi umrii isaa haa dheeresu. Irra hedduu warri diinaa khaddamaa jiru warra isarratti ilmii barachaa ture. Kanaaf dachiin san obboleeyyan keessanii keessa jiraachaa jira. Ilmaan keessan, joollee xixiqqoo daa'ima, joollee ama shanii, ama jaha, ama torbaa tan Qur'aana barattu. Joollee akkasii Rabbi na garsiise. Markaza gad dhaabnaa ja'anii sheekkan, ulamaan achi keessaa wal ijaaramanii ka'an. Maashaa Allah dura. Fundraising isaan godhan an nin qaanfadhe. Intaloo takka tan biyya baqaa keessa jiraattu tan mana kireeffattee jiraattu doolaara 20,000 kennite. Awwal wanti isaan itti jalqaban shilingii 500,000 eenyuun nuu kannaa? Shilingii 500,000 eenyuun nuu kannaa? Osoo hin arguu namni meeqa achi kenne? Namni sadii moo afur shilingii 1,500,000 kenne. Ka doolaara 1,000 kannate hangaa'uu hin qabu. Duba ummanni tattaaffii guddaa akkanaa keessa jira. Markaza guddaa kan Qur'aana itti baratan, kan Hadiisa itti baratan, kan achi keessatti ilmaan keenya itti tiifatu gad dhaabnaa ja'anii bitti tun haqa qabdi ja'anii lafaa ka'anii jiran markazni san shilingii Keeniyaa 50,000,000 isaan barbaachisa. Kanaaf warreen biyya san keessa dabartan. Haqa isin irraa qabanii waan dandeessaniin Sheekh Anwaar faa, Sheekh Alii Jimmaa faa qunnamaahiin isiniin ja'a alaa salluu wa sallimuu alaa khaatamil anbiyaa'i wal mursaliin faqad amarakum Allahu bidhaalika idh yaquulu inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna alan nabiy yaa ayyuhalladhiina aamanuu salluu alayhi wa sallimuu tasliimaa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعل بلادنا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا مع الراشدين وجعلنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا وأقم الصلاة.